Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hordoftoota chaanaalii kiyyaa, akkam isin? Fayyaa keessanii? An nagaa isin qaba. Har'a oolmaa kiyya isin argisiisa. So vlogiin kiyya kar'aa akkam akka ture hanga dhumatti na hordofa. Sad endingidha. Akka malee nama dabbara. So amma akkuma hirribaa ka'een, yaa akkuma isin beektan, silkii keenya fuunee check goonaa, maaltu jira, message, bilbila check ofirraa godhee ofii hirriballee sirriitti hin quufne. Har'a ganamaan ka'ee waa baay'ee waan hojjedhu qabaa ture, garuu dhuma viidiyoo kiyya obsaan laala. Akkuma ka'een ofirraa maskootii kiyya maggaarajaa irraa banee lallaafee jira. Beetanii, har'a hirriba hin quufne, ka'uu osoo hin barbaadin ka'ee. So laakiin akkuma ta'ettiyyuu ta'uu ka'ee jira. By the way, vlogiin kiyyaa ka har'aa osoo an mana hirribaatii hin bahin dhumata. Hedduu garaa nama nyaata. Innaa dhumti isaa namatti hin tolu. Ani kaayyoon kiyya waan hedduu isin argisiisu ture. Oolmaa kiyyaa guutuu isin argisiisa jedhee yaadee ture. Garuu naaf hin taane. Innaa waan aggaxxame isinis achumaan laala. Yeroo biraa ka yoo akka har'a guyyaan kiyya bareeda ta'uu, maannu badaa ta'uu baate, guyyaa biraa viidiyoo bareedaa, vlogii bareedaan walitti deebina jechuudha. Har'a akkuma hirribaa ka'een, osuman hirribaa kiyya keessaa hin bahin vlogiin kiyya dhumataa jechuudha. Kanaaf hanga dhumaatti na hordofa. As biratti akkuma hirribaa ka'een duvet cover kiyya qayyarutti jira. Dhiqamuu qaba waan ta'eef hanga dhumaatti na hordofaa kan እንግዲህ. By the way, fuulli kiyyaa iyyuu hin beeksisa. Har'a guyyaan bareeda miti naan jedhee natti himuu ture. Ani immoo fuula kiyya viidiyoo keessatti ilaaleetumaan bakka fuuluma hirribaati jedhee ofirraa dhiise. Garuu dubbiin akkasii miti lakkaa, waan na mudatu deemu. Waan na mudatu deemu natti himuu ture. Inna alhamdulillah alaa kulli haal, waanuma xiqqootu isin galee guyyaa keessan balleessaa waan isin hin yaadin. Sanuu akka hirribaa kaataniin yoo wannummaan xiqqoon isin mudate, bas guyyaan keessan gaarii miti jechuudha. Alhamdulillah alaa kulli haal. Inna yaa yeroo hirribaa ka'uu fuulli kiyyaa yoo akkasii miti naan jedhu ture. Inna amma ka'ee algaa kiyya ofirraa tolfutti jira. Algaa kiyya tolchee geessee anaa mirqaana qabu, waan na mudate obsumaan eegaa kaame. Akkuma argitan algaa kiyya afadhee fixee gana waa baay'ee dalagaa, mana xaragaa, mana walawwalaa, waa baay'ee dalaguudha kaayyoon kiyya. እና algaa kiyya erga afee ofirraa tolchee booda yaa'u gara fuula dhiqachuu fi ilkaan suwaakachuu deema jechuudha. Achi booda immoo waan na mudatu walumaan laalla. Amma dubbiin as biratti eegala kaa. Dim lightiin irraa bahee gara tokkoon na dim lightiin kun gidaaruma irratti ofii isaatii maastishii qaba. Gidaara irratti laxxafama jechuudha. Na gara kan erga laxxafee turee jira. Na gara kanaan immoo irraa bahee na rakkisa waan ta'eef mismaara takkaa jira. Mismaara qal'oo caafiin isii bal'oo takkaa jira. Na isiin humna hin qabdu, garuu xiqqishuma ittiin dhahamuu qabdi. Hedduu nama rakkisti itti dhahuudhaaf. Na isii bitee isiidhaan qabsiisa jedhee yaade. Maaliifii amma takka erga bahee ta'ee maastishiin isaa deebi'ee gidaara irratti waan hin qabanneef isa qabsiisa jedhee mukkaraa godhaa jira kaa. Ingidihi guyyaan kiyya kanarraa badu as biratti ammaayyuu jammare kunoo. Inna dim lightii kana itti dhahuudhaaf baay'ee laffa'aa jira. Na didee, mismaarri xiqqoo waan taateef harkaan hin qabatamtu. Achi algaa duuban na jalaa buuti. Mismaara yoo xiqqaate gara 10 wayiiti kan agartee achi keessaan na jalaa buutenna. Tuun hin jallatti, tuun achiin buuti, tuun hin jallatti, tuun achiin buuti. Oh my God. Akka malee harki sanuu akkasi rarra'ee, qumatiin kiyya dheerinni kiyya hin dhaqqabu waan ta'eef akkanatti ol rarra'eetiin dha'uuf yaalaa jira. Dha'uuf immoo namaaf hin mijatu. Na harki kiyya na dadhaba. Laal tiraasii fudhee miila jala kaahadhee innaa jalaan hin mul'atu, garuu waa hundaa godhee mokkoruutti jira. Hanga humna kiyya abdii hin kutu, waan kana hin tolcha. Laal gidaaris hifadhee jira, viidiyoo waan daddafee deemaa jiruuf malee silaa suuta ta'e, oh my God, yoo xiqqaate daqiiqaa 40 ol waan kana yaala jechuu achi dhaabadheetiin. Innaa viidiyoo kanaaf dheeraadha viidiyoon akka malee, kanaaf isiniif akka daddafee dhumuuf isiniif gabaabsee jarjarsee jechuudha. Inna ammas ka mismaarri dhumattee mismaara ammas darzanaa fiduu deeme. Mismaara fi wambarii irra ijadhu fide, wambarii achirra algaa gubbaarra kaa'ee irra dhaabachuu hin dandeenye, na kuffisa waan ta'eef jalaa fuudhee achi booda tiraasii dabaladhee tiraasii lamarra ijjatu jammare jechuudha. Kunoo kaartoonii xiqqoodhaan fidadhee dhufee kaartoonii guutuutti fixuu deema jechuudha. Innaa ammayyuu yeroo kanaayyuu baay'ee ifadhe, baay'ee yaale jechuudha. Ganaa immoo dubbiin gana. Oh my God, waan an ta'e anaaf beeka wallaahi, akka ani aaree. Sababnis ganamaan ka'ee osoo uffata ofirraa jijjiirin, ani yaadni kiyya silaa mana tolfadhee guyyaa kiyya guutumaan akka dalagaa oolu sin agarsiisu ture. Inna achumatti uffatte, achumatti dim lightiin mataa na dhukkubsee guyyaa kiyya innaa viidiyoo kana gadi lakkisu jedhee tureyyuu as biratti ilaalboo. As biratti algaan gama achi aanu space qaba. Innaa tiraasiin achi na jalaa seenee achitti akkasitti lafa dha'e jechuudha. Aarsaa guddaa kaffalaa jira dim lightii kana tolchuudhaaf. Innaa akkasitti lafattis kufee, wanni bareedaa immoo algaa gubbaa irratti kufee agartee silaa yaa'u. Rabbiin yaa'u nama eegaa, silaa achirra algaa gubbaarrallee lafa dha'ee du'uu baadhus hin caccaba. Innaa akkasitti ammallee kun abdiin kun yaalumatti jira. Innaa dim lighticha dhiisee mee mismaaruma qofa gidaara irratti dhaa jedhee laal buute amma isiillee achiin. Innaa mismaarri yoo xiqqaate algaa jara ka jiru, ani inja mismaara darzanaan mismaara guutuu fixe jechuu hin danda'anna. Yeroo baay'ee yaalee mismaarri numa buute, harkaan hin qabatamtu, numa buute achi jalaan. Inna dim lightii dhiisee achuma irratti dhaha jedhee yaadee ture, hin taane, buute tunis numa buuti bakka maaliifi. Xiqqoo waan taateef humna hin qabdu, gidaarri jabaadha. Mee ifirraa dhiise, akkasumatti ifirraa dhiise hoo ber dhuma isaattu nama jibbisiisaa bar dhumni ofirraa ittuma dhiisee akkuma jiru kanatti osoo taa'ee bar rakkoo hin qabu, garuu laal aaree jira suuratti mismaarri buute numa buute inna achirratti maxxansuudhaaf maaltu na darare? Eega bu'ee hanga achi qabate silaa dhiisee beektaa rakkoo hin qabu. Akkanatti anis ofiis aarsee macarrashaa kiyya balleessuurra firraa dhiisee akkasumatti taa'ee bar rakkoo hin qabu ture. Na abdiin kutu anis hin dhiisu jedhee yaalutu jira. Na mee ni laalla dhuma isaa waan ta'u. Hifadhee jira wallaahi. Hagam akka ani aare maaliif beektanii? Yoo rarraatanii waa godhuudhaaf harki keessan hin dadhabaa, waa tolchuudhaaf yaalii gootanii nama dadhabsiisa. Harki keessan yoo rarra'e qumatiin hin dhaqqabu. Na didee mismaarri narraa buute na abdii kutuu dhabuudha. Si galee ani dhuma kiyya dhumarratti hin tolchaa jedhee waan abdii qabuuf hagana xaare malee dhumti isaa hin fokkata jedhee osoo yaadee dadhabee jira bara. Firraa dhiisaa ture iyyuu akkasumattuu silaan balleessunna hin laallakamee macarrashaa isaa. Namni bar yeroo takka yookaan yeroo lama yaalii ofirraa dhiisaami. Ani bar haga wan san yookiin takka hin tolcha takka hin balleessa malee hin dhiisu. Sila akkasittu dhiisee bareedaa ture. Innaa amma kaa macarrashaa isaa ilaallamee amma dim lightii dhaamee ture mijalaa irraa bahee amma itti ibsee ilaaluu fedha. Yoo dim lightii ibsee ilaalu dim lightiin gama takkaan malee hin ifu. Yaaluuf maaliif gubbaa saniin osoo dim lightii mismaaran itti yaalu kutee jira waan ta'eef na dalaguu dide. Akkanatti laffe'ee na dalaguu dide. Yaale yaale dalaysiisuudhaaf mokkoree hanga gimmaashni takka hin dhifti, gimmaashni takka hin dhiftu. Naa macarrashaan isaa akkanatti irraa baasuudha. Achitti illee kutee mee sadiillee obsaan hin baasu. Aareedha bara, akka malee na aaree jira. Darbe wallaahi maaliif viidiyoolee dagadhee jedhe isinii galee bakka na aarse waan ta'eef na bakka hin dhiisee ofirraayyuu annaatti dhiisee algaa kiyya ofirraa balleessee deebisee tolchutti jira. Maaliif baay'ee aare? Annaa guyyaan kiyya kaarraa osoo as keessaa hin bahin dhumate. Amma booda mooraalii qabaadhee waa hin waraabu waan ta'eef annaa ofirraatti dhiisee. Akkasitti gaa amma waan dalagu maraayyuu tana booda kaameraa malee dalagee, maaliif mooraalii qabaadhee hin dalagu. Akkasitti darbee kun ammallee fuudhee aare. Nagayaan naa turaa, yeroo biraa walitti deebi.